Qeerroo jechuun yaa qeerroo jajjabee akka feerroo dhaala gabrummaa didee tokkummaan falmataa jiru roorroo. Biyya keessa diinaan hudhee wal qabaa jiraree argitaa hin dhageessaa birmadhuuf maaliif teessaa. Qeerroo jechuun yaa qeerroo jajjabee akka feerroo dhaala gabrummaa didee tokkummaan falmataa jiru roorroo. Biyya keessa diinaan hudhee wal qabaa jiraree argitaa hin dhageessaa birmadhuuf maaliif teessaa. Biyya dhiigaaf lafee qabsaa'ota kennaan eegamaatiin turte. Duuda dubbee qabsoo gola qabsaa'ota warra qabsoo tana lafee itti cabdee lubbuu itti dhabde. Qabsoo hadhooytuudhaan qabsoo hadhaa tana lafarra bu'urte. Lafa waliin murtee ergamtuuf wayyaaneen gaafa abdii kuttu haala gaaf gurgurte. Gujii fi Boorana Baalee fi Hararii Shawaa fi Karrayyuu Walloo fi Wallaggaan biyya Oromoodhaa bakka jirtu hundaan muranii gurguraa jiru jarri daangaa. Gaaffiin biyyaa sabni gaafatu biyya Oromoo muruun haa dhaabatu. Gaaffiin biyyaa sabni gaafatu lafa Oromoo saamuun haa dhaabatu. Gaaffiin biyyaa sabni gaafatu hidhaaf ajjeechaan haa dhaabatu. Hidhamtoota teenna hidhaa yaatanii gibira humna olii haa nurraa kaatanii Oromiyaa keessa haa loltuu baasanii. Uummanni Oromoo daangaa hanga daangaa kaka'ee wal kaase diina hudheeraase. Hudhaa tana keessaa tattaafatee bayuuf diinnis mala baase. Maalli inni baate sababa dheeraaf nagayaaf jaalala kabajaaf ulfina walii wajjin jiru. Lafa isaa muruun ollatti gurguruun ollaa isaa walitti diddiru. Kurkurtuuf wayyaanee lafti guyyaa adii itti dukkanooyte. Uummanni Oromoo ajaja qeerrootiin oolee bulaa jira hojiin mirkanooyte. Sabni Oromoodhaa saba gadaan bulu. Saba heera tumuu saba seera muru. Saba rakkoo ufii ilaa fi ilaamee manguddoodhaan furu.